Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channel YouTube Abdul app gara barnoota kenyatti yero seenu barnoota harra kana keessatti hala kamin video giddu murree baasu dandeenya video erga maxxansine booda bakka nuun taane yoka waan adda live irratti dabarsine kaane booda keessa baafna bakka jenne keessa baasuuf YouTube studio Google Chrome irra jirurra deemne di kannuti keessa murree baafnu kana ballina wajjin ilaalla jechuudha. Amma YouTube studio Chrome irra galeen jira profile ki yara tuken creator studio kana ratu kudan gara YouTube studio Google Chrome deema jechuudha. Barnoota kana dura irratti nama yeroo irra tuutan isiniin geessineef sirriitti agarsiiseen jira haala kamiin akka gara YouTube studio Google Chrome irra deemnu jechuudha. Amma video tokko filanne video tokko waliin murree haa ilaallu. Video mallattoolee as jala jiran keessa mallattoo video irra deemna. Mallattoo video irra tuquudhaan barnoonni akkasii kun duraan sirriitti agarsiifamee jira. Haga asitti sirriitti na duuka dhufuu dandeessu jedhee yaada. Video tokko waliin murree haa ilaallu. Mee video laayivii tokko yookaan video nama tokko filadhe jalqabarraa akkamitti murraa isa jedhuufi gidduu irraa haala kamiin gidduudhaan immoo asuma YouTube irratti video erga maxxansine booda bakka nuuf hin taane gidduudhaan murree keessaa baasuu dandeenya. Viidiyocharra irra tuugna barreeffama fuula duraa isaarra jiru yeroo irra tuugne mallattoo qalamaa jalqabarratti nuuf fida. Mallattoo qalamaa sana tuugne irra seenna. Mallattoo qalamaa sana tuugnes taayitilii isaa suuraa irratti jijjiiru waan akkasiis hojjechuu ni dandeenya. Amma garuu murree keessaa baasuu kan nuti wajjin ilaallu jechuudha. Erga mallattoo qalamaa irra tuugnee dhufne mallattoolee as jala jiran kana keessa mallattoo qalamaa akkasuma mallattoo laayivii fi analiistii jira. Osoo koomentii biran ga'in mallattoo tokko jirti. Mallattoo kanarra tuqanna. Mallattoo kana jirti. Mallattoon kun mallattoo idiitiiti. Mallattoo as jala jiran kana keessa mallattoo idiitiiti. Yeroo nuti irra tuugnee idiitar jetti. Mallattoo kanarra tuqannee keessa seenna gara muruu deemuudhaaf jechuudha. Viidiyoo idiitar nuun jedhee mata duree san jalatti tiriim viidiyoo, bilar, awudiyoo, indiskiriin waan adda addaa nuun jedhee nuu fida. Mallattoo maqasii kan qabu kan nuti fayyadamnu. Sarara viidiyoo immoo jala isaatti haala kanaan nuu fuudhee dhufaa jechuudha. Viidiyoo idiitarii jala mallattoo maqasii kanatu jira. Mallattoo maqasii kana tuqanneeti kan nuti idiitu goonuu jechuudha. Keessaa murree baasuudhaaf mallattoo maqasii kana fayyadamna. Yeroo nuti irra tuugne sarara gurraacha tokko irratti waa sadii nuu fida. Split cancel review waan jedhu nuu fida. Viidiyoo al tokko tokko yoo laayiviin dheeraa ta'ee xiqqoo tureeti kan inni banu. Garuu sarara isaa ni argina. Sarara viidiyoo ni argina. Yeroo xiqqoo turtan achumaan viidiyoocha suuraa isaa waan arge nuu fida. Viidiyoo kanatti waan bluu tokko marsee jira. Sarara tokkotu immoo jirti. Sararri kun sararri asiif achi nuti irra deemsifnu. Yeroo nuti irra deemsifne daqiiqaan asii gubbaarraa ni lakkaa'a. Amma jalqabarraa murree walitti agarsiifnu. Sarara gurraacha keenya daqiiqaan nuuf lakkaa'a waan ta'eef geessinee bakka barbaanne daqiiqaa irraa murree gatuu barbaannu. Jalqabarraa waan gatuu barbaannu daqiiqaa 2:02 kaa'een jira. Sanaan booda sarara biluu kana harkiseen geessee bakka daqiiqaa 2 sanaan gaha. Amma naa gurraachessee jira jechuudha. Jalqabarraa daqiiqaa 2 muruu barbaada. Preview ka jedhu kanan dhufee tuqaa jechuudha. Ergan daqiiqaa 2 kaawwadhee ka'ee preview tuqa. Preview yeroon tuqee ka'ee gubbaatti ol deebi'een seeviin gubbaarraa seef viidiyoo ka jedhu seef ka jedhu naaf banama seevii kanarra tuqa. Jalqabarraa daqiiqaa 2 sana kutee gatuudhaaf. Seevii yeroon tuqee ammallee na beeksisa. Akka seeviin kun aandoon godhamne yookaan immoo irra deebinee waan murree sana deebisuu hin dandeenye. Muruu barbaada irra waan ta'eef murree ganna. Xiqqoo sii turuu ni maraa haga muruutti waan jedhu nuu kenne seeviif kaansilii nuu kenna jala isaatti. Kanaafuu seevii godhannaa jechuudha. Seevii yeroo tuqne viidiyoon sun daqiiqaan 2 jalqabaa irraa muramtee kaan hafaa jechuudha. Seevii yeroo nuti tuqne kun seevii ta'a. Amma immoo gidduu dhaabba murree baafuu waliin haa ilaallu. Sarara keenya haala kamiin itti fayyadamuu dandeenya gidduudhaa murree baasuuf isa jedhu daqiiqaa barbaannerra sarara gurraacha kana geessinee kaawwanna. Fakkeenyaaf gidduu kana fidee haa kaa'u bakka takkarra sarara gurraacha kana jechuudha. Ergan fidee kaahee gidduuttan kuta. Sarara viidiyoo kanan gidduutti baasa. Split ka jedhu kanan tuqa. Ispiliitii yeroon tuqee haalluu kana fidee gidduurra naa kaa'a. Haalluu samii kana yookaan biluu kana fidee irra naa kaa'a. Gara kanaan muruu barbaada. Gara bitaatiin taanaan gara bitaattiin harkisa biluu kana. Yeroon harkise gidduurra naa gurraachessaa jechuudha. Sarara keenya bakka barbaanne kaawwanneeti kan nuti asiif achiin harkifnu. Ammas as kaawwadhee barbaannaan bakka biraattis ammas itti da'uu hin danda'a. Erga gidduurratti akkana daalachaayeffannee booda jechuudha murree keessaa baasuudha amma gidduudha. Gidduudhaa murree baasuudha kan nuti barbaannu gidduusaa daalacheeffannee jirra. Daqiiqaa meeqaa haga daqiiqaa meeqaa akka barbaannu erga kaawwannee booda preview ka jettu kun jala jirti. Ammas preview tuqanne gubbaatti ol deebinee save ka jedhu nuuf banama
Save sana tugna ammalle. Save yero tugne ammas nuwa kee kachisa debi sundende sununjada hata ujenne save gudanna aja chuda save gudanne ammas gaddebina. Bakka lama sadi I yero toko timuru nidandenya isa jeru timo hadabar fannu eye nidandenya. Bakka lama sadi itti murreke sabasu nidandenya. Yero toko tije chuda yero volfakata atti bakka sadi okan bakka afuriti muru nidandama sirreti. Hala kami nidandenya isa jeru swalin ha ilalu. Sararu gururacha asifa cerra fi dusana gesine dakika erati muru barbanura kayenna. Sararati sana jechuda. Bakka barbaannu erga kaawwanne daqiiqaa 14:59 spiliitii tuqa. Spiliitii yeroon tuqe biluu fideechinaa kaa biluu sana gara harka mirgaattiin kutuu barbaadataanan harka bitaattiin kutuu barbaadataanan garan barbaadettiin harkise harka mirgaatti harkise amma gara harka bitaatti. Yeroon harkise as gidduu kananaa gurraachessaa jechuudha. Yoon barbaade achi deebiseen gara harka bitaatti harkisa. Achumarran qabee harkisa waa tokko rakkina hin qabu. Hagam barbaadeen balliisa. Haga daqiiqaa hagam barbaadee jechuudha. Ergan barre godhe booda preview tuken save godha yoon akkanatti qofa baasu barbaade. Mee amma bakka sadii afur hagoonu jalqabarra haga kanarra harkisee asa fidu. Sanaan booda gidduudhaas achin deebisa. Isin gidduu sun ni hafti jechuudha. Bakka gurraacha kana qofatu bada. Malee bakki adiin suniif bakki kun ni jiraata. Ammallee achi siqee sarara gurraacha kiyya achi dhaabee ispiliitii hatuqu. Bakka ta'e irra geessee dhaabee ispiliitii tuqa. Ispiliitii sanarra ammas harkiseen gara harka mirgaatti harkiseen bakka muruu barbaadu hambisa jechuudha. Bakki adii adiin kun bakki ifaa ifaan kun hin muramu. Bakka gurraacha'e gurraacha'etu murama. Ammallee arfaffaa itti dabale gurraacheesse jechuudha. Yoo naan taane garuu eeksii tuquudhaan irraa balleessuu danda'a. Arfansaa bakka tokkotti balleessuu barbaada taanaan garuu preview tuqeen seevii godha jechuudha. Bakka hin barbaadu barbaadu gidduudhaa geesseen ispiliitii tuqaa tuqa. Preview godhe save gochuudha. Jalqaba muruu fiigaa akkuma jalqaba irratti isiniin jedhee sarara gurraacha keenya bakka barbaanne geessinee kaawwannaa sarara gurraacha kana sarara gurraacha asiif achi deemsifnu kana bakka barbaanne daqiiqaa achirraa lakkaa'a jechuudha. Bakka barbaanne irra geessinee dhaabna. Yeroo nuti asiif achi deemsifne daqiiqaa ni lakkaa'a. Daqiiqaa lama muruu barbaanna taana sadii muruu barbaanna taana mee amma daqiiqaa lamarra geessee hadhaabu sarara gurraacha kana daqiiqaan gubbaadhaa lakkaa'a jirti. Daqiiqaa lamarran geessee dhaabee daqiiqaa lamman sana muree ilaala daqiiqaa lamarra dhaabee. Ergan daqiiqaa lamarra dhaabee booda sarara isa viidiyootti marfamee jiru biluu sanan harkisaa jechuudha. Biluu isa jalqabaan harkisa daqiiqaa lamarra ergan kaawwadde jalqabaa haga duwwaa duwwaa haga daqiiqaa lamaa waan muruu barbaadeef sarara kana qabeen harkisee geessee sarara gurraacharra dhaabaa jechuudha. Sanaan booda kanin preview godhee save godhu yookaan immoo split godhee ka'ee save godhu jechuudha. Bakka gurraacha'e kana qofa kan badu previewun tuqa preview ergan tuqee ka'ee gubbaatti ol deebiheen gubbaa irra seevii godhaa jechuudha. Amma preview tuqeen jira gubbaatti ol deebi'a gubbaatti ol deebiheen save godhaa jechuudha. Seeviin ni jira seevii godheen akkuma duraan isiniin jedhe sana nu akeekkachiisa. Seeviin jala isaa ni jira. Seevii kana tuqeen save godhadha inni nu muree keessaa baasa sanaan booda. Akkasuma kan gidduudhaa murree baasu sarara gurraacha keenya daqiiqaa barbaanne irra geessinee dhaabna. Akka inni isinii galuufiin irra isinii deebi'aa jira. Sanaan booda split ka jedhu tuqna. Ispiliitii yeroo tuqne biluu sarara biluu fidee achi nuu kaa'a. Sanaan booda sarara gurraacha jalqaba geessuun ni yoo barbaachisaa ta'e sarara gurraacha keenya haga daqiiqaa 7tti haga daqiiqaa 8tti 6 haga 8tti yoo muruu barbaanne sarara gurraacha keenya achi dhabne biluu kan harkifne achi geessina gidduunsa nuuf gurraacha jechuudha. Sanaan booda preview tuquudhaan save godhanna gidduunsa gurraacha'ee jira. Adiin gara bitaatiif mirgaa jiru hin badu gurraachuma gidduutti gurraacha'e kana qofatu bada jechuudha. Preview tuqaa gubbaatti ol deebi'een save godha akkuma duraanii sanatti. Haala kanaan viidiyoo murree gidduudhaaf baasuu dandeenya isiniin jedha. Barnoonni keenya har'aas kana fakkaata ture akka isin irraa barattan abdii guddaan qaba. Haga barnoota itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan turaa.